As kee jala maal akka ta'e hin beeku. Bobaa kee jala rakkina qaba lafa jirtu ka'ii dhaabadhu. As maal maal akka jedhamu hin beeku afaan biraatiin rakkina qabda. Kottu gara koo. Dafi. Maal taate? Bobaa koo jala yeroo baay'ee na nyaata. Si nyaata. Sana na madaa'ennaan qoricha si'a sadaffaa fudhachaa jira. Si madaa'eera. Baay'ee madaa'eera? Na nyaata amma ammayyuu natti ho'ennaan akkas akkas gochaa jira. Si nyaata waggaa meeqa? Bar dhiyoo mana jalqabe. Kaas harka kee ol. Jekal irra buusi dhiiga Yesuus Kiristoos namicha Naazreet. Ga'i lafaan, ga'i lafaan, ga'i lafaan gadi. Ga'i lafaan! Ga'i lafaan! Ga'i lafaan hin ga'i lafaan dhiiga olichaa ga'i lafaan ga'i lafaan. Bodii irratti hojjetamedha Tuqa maayikii. Tuqa maayikii. Sirra bodii irratti hojjetamedha bodii jalaa irratti. Baay'ee keessa! Baay'ee keessa! Caalaa ni keessa gala guddaan. Gadhiisa moo gadhiistu? Gadhiisa moo gadhiistu? Gadhiistu. Ha? Gadhiistu. Waggaa meeqaaf qabdan? Waggaa meeqaaf? Waggaa meeqaaf? Siin kakkaan jedha waggaa meeqaaf qabdee? Waggaa meeqaaf qabdan? Turreerra nuti. Turtanii. Maal gochuuf deemtu sanumaa kaayyoon keessa maali? Maal gochuuf? Hin boosisna jireenya ishii. Hin boochisu. Ha? Maal maal jalaa qabdan kan biraa? Maal maal jalaa qabdan jechuun jedhu? Ha? Maal maal jalaa qabdanii jedhaa seeni fadhuti dafaa seenii godhichaa. Maal maal see qabdee? Nan hojjedhe ittiin ta'uufi. Nan hojjedhe nan hojjedhe ittiin ta'uufi kan biraa hoo? Kan biraa maal jalaa qabdee? Siin jechaa jira. Kan biraa maal qabde galaa? Na yaaddessa. Na yaaddessa na ajjees jettee akkanatti. Hin yaaddessita. Hafuura maalii tati? Siin jechaan jira afura maaliif tati? Sagalee guddaan akka sadiitti baay'ee keessa qaraani. Lammaffaa qaraani. Sadamaa iyyate baay'ee keessa. Galateeffadhaa warri gammadan ilillee guddaa. Eessaa dhufte? Wallagga. Wallagga. Maal hojjetta biyya kanaa? Nan baradha. Meeqa baratta? Kolleejjii waggaa arfaffaa jalqaba. Waggaa arfaffaa. Maal si ta'a si nyaata bobaan kun? Inna nyaata bakka fayyee reedheen iddan fayyee Eshi. ammas dheengadda mi'a wayii bitachuu gaafan biyya biraa deemuun Ahaa. yeroon dhufu galgala natti ka'e hojiin hojjedhadheen immoo Maal hojii hojjettaa hojii biraa qabdaa? mana rifeensaa banuuf haala mijeeffachaa jira. Baga gammadde. Ameen. Aangoo warra xibaartuu si qabee ture. Ameen. Isa sirraa iyyee. Ameen. Beektaa amma waan taate? Na ajjeesettee Waaqayyoon kadhattaa umurii kanatti? Eh? Kadheen beeka bakka fayyuu dadhabnaan kara Fayyuu dadhabnaan maalirraa? bakka yeroo baay'ee nagaan argadhu na Nagaan dhukkuba. ee. Hafuura dhiiga kee tuqaa ture irraa iyyee ba'i amma. Ameen. Galateeffadhaa barri gammadan illee guddaa. Obsa hin qabdu waa tokko irratti obsa si dhowwata yeroo baay'ee seexanni. Sirriidha. Daftee aartati si hangashaaggasha waan xinnoo isheetu si aarsa seexanni yeroo baay'ee. Kake laphee kee irra kaa'i. Nama haaraa taata kana booddee. Wagguma kana keessa. Ameen. Akka ajaa'ibaatti nama taata. Ameen. Ji'a kurnaffaa keessa galataaf sin eega. Ameen. Fayyina garuu torbee har'aa galataaf deebi. Ameen. Galateeffadhaa farri gammadan Ameen. ilillee guddaan Yesuusiif. Dhaqi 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 dhaqi. Gafur Waaqayyo kana gadi bara kana keessa Ameen. waan si mammiliqaa jiru Ameen. ija keenya irratti bana. Ameen. Warra amantan ameen jedhaa fi yaas. Ameen. Waan irratti ija kee bana gooftaan. Ameen. Wagguma kana keessa Ameen. waa cabbatta qabeenya. Ameen. Barnoota kee bicha miti qabeenya cabbatta. Ameen. Adoonna maal akka ta'e hin beeku waa irratti ija kee bana. Ameen. Si mimmiliqaa ture. Sirriidha. Si jalaa goraa goraa ture. Sirriidha. Namoota baay'ee ilaaltaa hiriyoota kee baay'ee ilaalteetu Sirrii. waan ta'e tokko yerootti pilaan gootu sadarkatti diigama adoonna waan isaan beeku. Sirrii. Mimmiliqaa ture naan jedha Waaqayyo. Sirrii. 2014 xinsisiisa isa jalqabe 15 16 garuu amma sii galee hamma dandeessu socho'aa turte hin taane bara kana garuu sii milkaa'a. Ameen. Warra amantan siniif haa ta'u dhiigalichaa. Ameen. Siniif haa ta'u dhiigalichaa. Ameen. Jedhi naa argameera. Na argameera. Dabala ammas Na argameera. ija keen banaa Ameen. hin argitaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Ija keen banaa. Ameen. Sin agarsiisa. Ameen. Qabattee dhuftaa Ameen. gaaddidduun eebba kee irra bu'e irraa sii ka'eera. Ameen. Irraa sii ka'eera. Ameen. Dhiiga olichaan. Siif har'aa qabee akka ajaa'ibaatti. Galateeffadhaa barri gammadan ilillee guddaa. Akka ajaa'ibaatti siifa barsiisa. Gaaddilleen ija kee irra buufate irraa sii ka'eera. Ameen. Galataaf deebi. Ameen. Sin eega galataa bara kana keessa. Ameen. Hin milkoofta. Ameen. Waan ta'e qabattee dhufta. Ameen. As keessa jirta, baay'ee overii aarte jirta, aarii guddaa keessa jirta. Ati gar malee aarii keessa jirta. Sagalee Waaqayyo waan dhageessuuf tasgabboofte malee amma mana keetti baay'ee aaraa jirta. Har'a isaarraa aaraa turte. Namatu waadaa si galee si haale, waadaa guddaa galee si haale. Namatu lafa jirtu ka'ii dhaabadhu. Waadaa galee si haale namatu lafa jirtu ka'ii dhaabadhu. Hin sodaatiin, wanticha gad diigamoo gad hin diigun jedhin, ka'ii dhaabadhu. Eenyudha? Dammeedha. Eenyutu waadaa si galee jedhe? Namatu dheengadda abjuu ta'een abjuudhe durseen. Eshi. Namatu badaa ani itti dhaqeetanii shurraabi sada walirratti uffatanii too deemaa jiranii isaan qaba. Sanaan booda gaafa isaan shurraabi sadii walirratti uffatanii shaanxaatu isaan baatanii deemanii isaan qaba ture. Abjuun suni dheengadda dheengadda baduuf otoo isaan deemaa jiranii ofiidhuma kootu namni tokko natti hin biriin nan bare. Saniin booda mannaaraa nan deeme. Mannaaraa gaafa ani deemu akkan isaan hordofaa jiru waan baraniif na baqatanii deeman. Isaan biyya tan biyyan deema ture, biyya deemuu hin danda'u ture ani. Sababa kanaaf biyyan deema jedhe yennaan kootu naan jedhanii waan ta'e waadanaa galanii turan. Waadaan suni diiganii isaan na ilaalanii miliqanii darbanii badanii deemanii. Gaafa anan har'a dawwalu, kaleessa gaafa dawwalu, harmeen keenya nu jalaa duuteetti waan ta'eef gaddarra jirra jedhanii. Harmeen isaanii garuu hin duune. Harmeen isaanii hin duune, jirti. Har'as nan dawwale, siisterii biraatti bahee dawwale jennaan, amma kunoo makiinaa keessan jira, makiinaa Amboo qabadheetan jiraannaan, ishee Amboo mannaraattan si eegannaan, amma deebistee daawwalte, makiinaa keessaa bu'eetanii makiinaa kan baakkoo qabadheetan jira naan jetteen. Sobdii garuu sobaa na guyyoomsaa jiru. Lafa dhalatti galuu barbaaddaa? Nan deema. Malee galuun barbaadda? Namaan miti, galuu nan danda'a garuu Eshi. waadaan sun waadaa sun waan ulfaatu biyyatti illee dawwaladheera, naa qabaa nan dhufaa jedheen dawwaladheera, waa ta'e na kaadanii waan jiraniif. Humna maqaa Yesuusiin lafa jirutti dhugaan tokko ifatti haa ba'u. Aameen. Akka aduu saafaatti siif haa ifu. Aameen. Galataaf dhaabadhu. Aameen. Galateeffadhaa barri gammadan jechuma kana waan haaraan ta'a. Dhaqi, dhaqi, dhaqi. Namni lapheen kee baay'ee si dhukkubu, lapheen kee harma kee lamaan gidduu lafa jirtu ka'ii dhaabadhu. Dafika kottaa. Maal sitti abbaa? Lapheen kun na dhukkuba. Kottaa as gara kootti. Lapheen si dhukkuba. Yoomii kaase? Amma naannaa ji'a 5 qaqqabeera. Innaan hakiimii dhaqee qoricha wayii naa kennama, marfee harka irratti naa kennama, lapheen koo na dhukkuba, garaan koos na iyya. Yoomii kaaseetu kun hundumtuu? Ji'a dhibeen kun narra tuttureera. Eshi. Garuu isa laphee kana qabatee, kalee xaxarii godhate qabatee, saambaa micheedhe, amma naannaa ji'a 5 qaqqabeera. Kun hundumtuu sinirra jira. Ee. Harka ol kaasaa. Si haa galatu Yesuus. Jalatti Ameen. qabadha. Hin baqasin keessaa. Ameen. Maqaa Yesuusiin. Ameen. An tokkoofa waame, hunda isaatti fayyutti waamantan. Ameen. Dhiiga hoolichaan. Ameen. Dhiiga Yesuusiin. Ameen. Du'i keessaa. Ameen. Baay'ee keessaa ba Yesuus. Ameen. Baay'ee keessaa. Ameen. Ameen. Kana booddee dhukkuba laphee hin jiru. Ameen. Hin jiru maqaa Yesuusiin. Ameen. Onneenis nagaadha. Ameen. Sombi nagaadha. Ameen. Kutaan paartii qaama kamiyyuu nagaadha dhiiga hoolichaan. Ameen. Dhiiga Yesuusin nagaadha. Ameen. Si'a sadii nagaadha jedha. Nagaadha. Dabala ammas. Nagaadha. Dabala ammas. Nagaadha. Kottaa gara koo. Ameen. Lakkas godha harka keessan. Yaa. Yaa. Kanaa koo na qaba, kanaa koo na qaba ture. Eshi. Eegateetti koo kana gubbaa na qaba. Kaasa harka. Ameen. Ameen. Hin shakkiina ofirratti. Shakku. Dhiiga hoolichaan. Kan waaqarraa ta'edha. Du'eera simbiraa. Ameen. Du'eera simbiraa. Ameen. Du'eera sinirra dhiiga Yesuusin. Ameen. Akka jabbii ombossaa Ameen. gadhiifamteetti Ameen. fayyaan kee gadhiifameera. Ameen. Dhugaan isin gadha burraaqaa dhuftu. Ameen. Ishee godhaa ilaala, galataaf deebi'a. Ameen. Qusaa qusii ishee hundumaa sassaabee isinirraa miilla keessan jala kaa'eera. Ameen. Humna maqaa Yesuusiin Ameen. irra dhaabattaniittu Ameen. galataaf deebi'a. Ameen. Galateeffadhaa barri gammadan ilillee guddaan. Raasa harkicha akka barbaaddan. Amma homtuun jiru kana booddee. Ameen. Galataaf. Gadda wayii qabda. Gaddichi maali? Xinnoo ishee waggoota dudduubatti arga fura keessatti. Maal irratti akkatti miidhamte hin beeku, dugda kee duubatti waggoota yaaddeetu Yeroo hundumaa laphee keessi dhiiga. Sirriidha. Dhugaadhaa? Dhugaadha. Miidhama qabda. Eeyyee. Yeroo baricha yaaddu sammuun kee nagaas hin ta'u. Sirriidha. Ganna darbee Wallaggaan galee hojiidhaafi Ishee. achitti akka carraa haadha manaa koollee dhoskeen deeme. Eh, eh. Achitti haadha manaa kiyya dhoskeen deeme Ishee. baay'ee hojii dhabee rakkachaan ture. Ishee. Naan hojii achi argadhee nan deema dheeniin baay'ee godaatirran ture achis busaan na qabee makiinaa namaallee rukutee waa hedduurran ture achitti. Achitti. Ishiillee nan dhoskee Okay. Laphee keessi dhiiga yeroo hundumaa. yeroo hundumaadha. Har'a akkanaan jedhe Waaqayyo barii araaran sii bariisisaa jedhe. Ameen. Nam tokko ameenaa jedhe afaanii baasee. Namni kun kottu mee gara koo. Mudannoo karaa namaa karaa hojii sitti baay'ata. Sirriidha. Massanaakil massanaakil massanaakilli madaa madaa ta'u sitti baay'ata. Eeyyoo. Aduna waggaa 4 waggaa 5 kana duubas waatu jira. Afurri Waaqayyo akkanaan gadi har'aa kaasee daangaa rakkinaa kana si biraan daangeessadha Waaqayyotu. Warra amantan ameen jedhaa afaanii baasaat. Yeroo baay'ee massanaakiliin kun maa inni itti fufinsaan akka itti hin milkoofneefidha. Torbee sadan darbee asii mucayoon kiyya waldaa dhaqna naan jennaan hin naquun jedheen. An waldaan hin jaaladhu. Torbee kee yoo jabaadheen daqiiqa 20 keessa ta'a charchii keessa. Charchii keessa? Hin jaaladhu charchii takkumaayyuu. Yoo seente? Yoon seenee danda'ee keessa hin taa'u. Hin Ishee. ba'an hin jaaladhu. Na namni charchii dhaqna naan jedhu hin jibbaa nabbicha. Maaliif? Hin jaaladhu bakka. Taayi taayi isiin hin jedhu? Naan hin jedhu. Ehee. Bayi bayi na godha. Har'a hoo akkamitti teessere? Har'a har'ayyuu isa lolaa isa lolaa guddaadhaan hin dhufe. Hin dhaqu. Galateeffadhaaf inni dhugaa isaa dubbachuun hin caala. Eesh. Inni amma sitti dubbadhe moo dhugaa moo dhugaa miti ree? Dhugaadha. Dhugaadha. Torbee sadan darbe namni hojii na beellame kottu uffata kee fudhadhu naan jedhe gara Gujiitti Shaakkisootti. Ishi jedhee anaa sanyoo sanbata galgala sin dhufe gaafa sanyoo uffata fudhadhee dhufu naan hin dhufiin naan jedhe. Hin dhufiin sin jedhe Hin dhufiin nan dhufaa nu gara Shaashamanneetti naan jennaan hin hafe. Amma hojii malee taa'aa jirta. Hojii malee taa'an jira. Hin amantaa guyyaa har'aa? Nan amana. Aangoo warra xibaartuu si qabeera. Dhugaa nan Akka itti amana. kachaftuudhaaf yeroo hundumaa. Akka itti fuftee hin milkoofneedhaaf. Yoo xinnate waggaa 6 7 ol sirratti hojjetee har'a sirraa adda ba'a. Ameen. Kaas harka kee ol. Dhiiga hoolichaa dhiiga Yesuusiin amani baay'ee. Qajjaa Yesuus Kiristoosiin. Qajjaa Yesuus Kiristoosiin. Gaa'e lafa. Yaa'e keessatti qamaayikii. Jaasus furcaatii irratti qaamtan. Furcaatii irratti qaamtu ba'i keessaa. Sagalee guddaa dhiibee keessa. Caraan ba'i sagalee guddaa keessa. Fuudhi keessaa jedhe. Fuudhi keessaa. Sagalee Baay! Galateeffadhaa warri gammadan inni waldaatii ari'u ari'ameera. Warri gammadan iyyaa galata galchaa ilma Waaqayyoodhaaf. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Yoo maqaan kee Baay'isaadha. amma maal taate? Maa dafqite? Eh? Waan taate beektaa? Hin beeku. Dhugaadha. Dhugaa. Sirraa iyyee ka'e. Ameen. Baqa galateeffadha warri gammaddan. Kottu kottu gara koo kottu gara koo. Fidaa dibata dibata fidaame. Kana booddee otoo hin jaallatiin nama eebbaa taataati. Hojii malee hin teessu kana booddee dhiiga Yesuusiin balbala hojii sitti baneera. Akka addaatti eebbifami. Nama eebbaa ta'ii galataaf dhaabadhu. Galateeffadhaa warri gammadan ilillee guddaan. Otoo dinqii kam goote yoo kutte alatti qulfiin kan isaa malee hin banu. Sirru. Afur Waaqayyo akkanaan jedhe lafa kan kee hin taane hin dhaabatiin. Eshi? Eshi. Ila lafa sii ta'uu lafa si madaalu dhaabadhuuti na gaafadhu siin kenna siin jedha Waaqayyo waan isaan beeku. Ameen jedhaaf. Ameen. Harka kees qabi. Maqaa Yesuusiin kana booddee siif haa banamani. Ameen. Harka kee lamaan isaa adda kee irra kaa'i. Harka kee lamaan isaa. Adda kee irra kaa'i. Na laali gara koo na laali naan. Jaa Yesuus Kiristoos na laali hin jedhe gara koo. Baay'irra. Furi lafa onaa irratti waggaa dheeraa fiite. Jaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziritiin hundee sanyii kee irra ture. Maqaa Yesuus Kiristoos na dhaga'i. Hidda sanyii kee dugda duubaa isa fagoo miti afura qaallichaatu jira. Si galeera? Sirruma faasariin dalagaa turan yeroo jiranitti. Ha? Faasariin koo dalagaa turanii. Faasariin kee dalagaa turan. Abbaan koo dalagaa turanii jedhe. Galateeffadhaa warri gammadan illee guddaa Yesuusiin. Isa fagoo miti gooftaan kan natti minaanis maatii hidda dhiyoo hidda sanyii kee irraa hafuura qaallichaatu jira. Isa torba amma har'aatti illee akka ati firii deemin arganne akka ati hin gammanneef si hidhee jira. Sirruma amma garuu namni ganeera waan ta'eef Yaa. garatti garagaluu dhabeetii gubachaa jiranis. Ishoo. Galateeffadha barri gammaddan. Haleluuyaa. Akkanaan jedha furri Waaqayyoo ijaa sin baatu. Ameen. Ijaa baatta. Ameen. Isa sammuu kee mo'achuu barbaada irraa qabe sirraa daangessee jedhe furri Waaqayyo. Ameen. Eebba barbaadu tokkotu immoo jira. Isa immoo siin kenna. Ameen. Sin eebbisa jireenyaan. Ameen. Lafa kee malee dhaabatee na bukkee dhaabadhu. Ameen. Natti maxxani. Na qabadhu siin banaa jedhe Waaqayyooti. Ameen. Warra amantan siniif amanamu dhiiga olichaan. Ameen. Siniif amanamu maqaa Yesuusiin. Ameen. Jedhi narraa banameera jedhi si'a lama. Narraa banameera. Dabalammas. Narraa banameera. Dabalammas. Narraa banameera. Nan milkaa'aa jedhi. Nan milkaa. Bara kana keessa mana keetti galanni hin ta'a. Ameen. Kana dubbachuuf galata ajaa'ibaa ta'a. Ameen. Galata ajaa'ibaa ta'an jedhe. Ameen. Warra amantan duukaa siniif haa ta'u dhiiga Yesuusiin. Ameen. Siniif haa ta'u bari Yesuus. Ameen. Sagalee jabaatiin narraa banameera jedha Iyyaas. Narraa banameera. Banameera narraa jedha Iyyaas. Narraa banameera. Na laali gara koo. Isa al takka takka lafa fayyaa dhufe si lolu har'aa qabi miilla kee jala kaayira gooftaan. Ameen. Irra si dhaabeera. Ameen. Irratti afaan bantee kadhatta kana booda. Ameen. Afaan kee hiikeera. Ameen. Eebba kee gadhiifachiiseera. Ameen. Milkaa'i waggaa kana keessa. Ameen. Galateeffadhaa ilma Waaqayyoo Yesuusidhaaf. Hin amantaa? Ee. Na laali akka nama waa ijaaruu hin ijaartan diigdan ijaartan diigda. Ati ijaarta si harkatti diigama. Ta'uu gaafa didu immoo dhiifta. Si galaa jiraa? Afura keetti akkasin arga waan isaan beeku. Isa miila naa dhefurri Waaqayyo akka ajaa'ibatti ol kaayee sii dhaaba. Ameen. Itti milkaa'i waggaa kana keessa waan yaaddetti. Kottu. Jedhime itti milkaa'i ra'i. Itti milkaa'i ra'i. Itti milkaa'eera. Dabalammas Itti milkaa'eera. diddiigamaan ta'in si harkatti. Ameen. As qabi. Diddiigamaan ta'iiti. Ameen. Amanime. Yesus. Qabiin himi. Qabii. Baay! Sagalee guddaa fuudhi keessa. Fuudhi keessa. Fuudhi keessa. Sagalee guddaa baay keessa. Haa maraattu hin jenne ati. Tokko ol kaasi sagalee guddaa. Sadamaa'e baay keessa. Baay keessa. Kaasa dhaaba meel kaasa dhaaba. Na laala obboleetti. Afurri Waaqayyo akkasiin jedha. Isa ijaarte ijaarte isa harkatti diigamu deebiseen si ijaara. Ameen. Sichi isa harki koo si ijaare keessa ooltee bulta. Ameen. Isa si abaare sirraa adda baaseera. Ameen. Banaadha jedhiin naan jedha afurri Waaqayyo. Ameen. Waan isaan beeku waatti milkoofta waggaa kana keessa.